Gatiin boba'aa hin calalamne barmiila tokko parsantaa 13 gadi bu'e. Ameerikaa fi Iraan waliigaltee dhukaasa dhaabuu torbee lammaffaa taasisuuf waliigaluu hordofee gatiin boba'aa hin calalamne barmiila tokko parsantaa 13 gadi bu'eera. Waraanni torbeewwan shanan dabraniif baha giddugala isaatti gaggeeffamaa ture addunyaa dhiphuu keessa galchee tattaaffii Paakistaan taasifteen Ameerikaa fi Iraan torbaan lamaaf dhukaasa dhaabuuf waliigaluu hordofee addunyaa hafuura baafachiisee jira. Waliigalteen kunis gabaa addunyaa irratti jijjiirama saffisaa kan agarsiise yoo ta'u, gatiin boba'aa hin calalamne barmeelli tokko ammumarraa parsantaa 13 hir'isuun gara doolaaraa 90 takkaatti gadi bu'u Reuters fi Associated Press gabaasanii jiru. Kunis keessattuu biyyoota akka Itoophiyaaf caalmatti boqonnaa guddaa ta'eera. Barii waliigaltichaa aksiyoonaan gabaa idil addunyaa kaka'umsa olaanaa mul'iseera. Adeemsa waliigaltichaa keessatti Paakistaan qooda olaanaa baatteerti. Chaayinaa fi Raashiyaan gama mootummoota gamtoomaniin dhiibbaa taasisaniin Waashingtanii fi Teheraan gara mariitti akka dhufan gargaareera. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald J. Tiraamp gama isaaniin guyyaa nageenya addunyaa guddaa jechuun ibsanii jiru. Waliigaltichi giddu galeessa bahaa gara bara ol ka'insaatti akka ceesise amantaa qabaachuu dubbatan. Ministeera alaa Iraan Abbaas Araghchiinis ulaa Hormuz keessa torbee lamaaf dooniiwwan nagaan akka dabran heeyyamamu mirkaneessanii jiru. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahuun waliigalteen dhukaasa dhaabuu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp taasisan kan deeggaran ta'uu ibsuun waliigaltichi waraana karaa Libaanoosiin gaggeeffamaa jiru kan hin dabalanne ta'uu hubachiisanii jiru. Paakistaan gama isheetiin waliigaltichi waraana Libaanoosiis kan hammatudha jechuun beeksiftee jirti.